ኡስታዝ ጀማልን እኔ እንዳመሰገንኩት በሽልማት ውስጥ ብዙ የምጠብቃቸው ተቋማት ነበሩ። ኡስታዝ ጀማልን Waa sadi firraa eegaa hojjechuu qabaachuutti amana. Tokko, amaanaa namaaf irraa eeguu qaba. Maaliif jennaan, الأمانة مفتاح الرزق, amaanuma qabaachuu tanaatu furtuu rizqiiti. Hujii hunda wanni sii bana abaluu amaana qaba jechuudha. Si wajji dalaga, namni horii si kanna, sitti kannee gurgurii bu'aa irraa harkadhu, anaafis naa galchisiin jaa. Hulaa cufa rizqii keessatti wanni hulaa hunda bana amaanaa qabaachuu ta duraa. Tokko. Inni lamadaa amaanaa amaanuma namaati. Sun amma amaanaa Rabbii, haqa Rabbii jira. Waan namni tokko si dhagarre, naafi Rabbii kiyyaa wal beeka, waan kana waan haraam hin dalagu. Anaa maktabaa jalqabee maktabaa hojjetu, namni wayii na dhufee kitaaba Shamsul Macaarif jedhanii kasiirii fi kanaan nama godhaniin, kitaaba san naa bitii fidii, birrii 40,000 si kannaa hinaan jedhe. Yeroo san kitaabni sun birrii 40 baasu. Dhaqee bakka inni jiru sun laalee argee kaniin silaa bitee fidee yeroo takka 40,000 argadhu, amaanaa Rabbii hin balleessu. Namicha kanaaf diliirra gargaaruudha. Kitaaba kana bitee yoon fide waan inni dalagu hundatti hin gaafatama jeen, osoon bakka inni jiru beeku, inni beekuu hin danda'u. Itti isin himu hin jiru, kitaabni akkasii isin fayyadu, ofirraa dhiisi jeeni. ኡስታዝ ጀማልን እኔ እንዳመሰገንኩት በሽልማት ውስጥ ብዙ የምጠብቃቸው ተቋማት ነበሩ። ኡስታዝ ጀማል የሚባል ስለ ኢትዮጵያ የሚጣበቅ ጀግና አለ። ብቻውን እንደነዚህ አይነት ሀገራቸውን የሚወዱና ስለ ሀገራቸው ብቻ፣ ስለ መንግስት አይደለም፣ ስለ ሀገራቸው ብቻ ያለ እውነት ላይ ተንተርሰው የሀገራቸውን ውበት ለመግለጥ የሚሰሩ እነሱን ታሳቢ ያደረጋችሁበት መንገድ እንደሚኖር ተስፋ አደርጋለሁ። ከሌለ ቢያንስ ኡስታዝ ጀማልን እኔ እንዳመሰገንኩት ይታወቅልኝ። Sheek Jamaal Aliyyii Abdullaa, teeysan oluma baga Rabbiin darajaa arra irra geessan tanaan isin gee. Warra konkolaataa oomishuu miti, koompaanii xayyaara oomishtu Rabbiin maqaa keessanitti isiniif haa deebisu isiniin jenna. Hedduu takka isinii gammade, dhugaa Rabbi, wallaahi akka mataa kootitti hedduu takkaan gammade. Ulaamaawotiin teenya, sheekotiin teenya darajaa tanarra ga'uu caalaa wani na gammachiisaa hin jiru. Sheekotiin qabeenya qabdu, sheekotiin miskiina ja'anii duraan olola hedduu oofaa turan jechuudha. Arraan tani isin as ga'uu kana hedduu takkaan gammade. Akka ilma Oromoo, akka ilma Islaamaa tokkotti hedduu takka gammachuu guddaatu natti dhaga'ame. Teeysan oluma sheekotii teenya, ulamaawotii teenya Rabbiin darajaa isaanii ol haa kaasu. Wallaahi wabillahi teeysan oluma isin jee jira, dhugaa Rabbi. Rabbi darajaa teeysan ol isin haa fuudhu. Musaafira biyya Arabaa keessa jiraaturraa isa tokko hedduu takkaan isin gammade. Viidiyoo tana share godha. Viidiyoo tana share godha, akkuma isin dhuftetti addunyaa Rabbiin uume tana gubbaan facaasa. Ulamaawotii teenya darajaan isaanii olume jennee jirra. Oduu simbirtuu: hojjetaarraa gara hojjechiisaatti ka darban, dhabarraa qabaataa ka ta'an, dhaabbata guddaa Aliif jedhus banan. Barsiisaa amantaa umurii ijoollummaa isaanii keessa amantaa barsiisuun, dhabarraa ka ka'e amantaa barsiisaa nama jala hojjechuun, akkasumas qormaata jireenyaa injifachuuf bu'aa bahii hedduu dabarsuun amma abbaa dhaabbataa ta'an. Waggoota darban Itoophiyaa keessatti abboota qabeenyaa gibira yeroon kaffalan, dambii seera gibiraa eeguun kaffalan jechuun muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy irraayis badhaasa fudhatanii turan. Barsiisaan amantaa Sheek Jamaal Aliyyi dhabarraa ka'uun gaarii namaa irratti qacaramuun oofaa turan. Waggoota dheeraaf gaarii namaa oofaa amantii barsiisaa eega darbanii booda, amma dhaabbata guddaa konkolaataa biyya alaarraa gara biyyaa galus bananii ifa godhan. Ustaaz Jamaal Aliyyi qormaatawwan jireenyaa keessummeessuu keessatti rakkinoota gurguddaa keessummeesseera jechuunis interview miidiyaaf kennanii turan. Miidiyaaf yeroo kennanitti badhaasa irratti sadarkaa akka qaban, bara dhufu tokkoffaa ba'uun qaba jechuunis dubbatanii turan. Amma immoo dhaabbata guddaa banuun konkolaataa alarraa gara biyyaa galchuus eegalan. Dhaabbata Aliif Car Import jedhus banuu ifa godhan. Konkolaataa alarraa galchuun kanneen konkolaataa garaagaraaf moodela haaraa barbaadan gara dhaabbata Aliif kottaa jechuunis waamicha taasisan. Amantaaf qabeenyummaanis akkasiin tola jechuun namoonni garaagaraa eebbisaa jiru. Amantaa ofiis geggeessaa qabeenya irrattis fuulleffachuun barbaachisaadha jedhan. Yeroo hedduu namoonni barsiisaa amantaa irratti fuulleffatan. Qabeenyaan hagas mara tattaafataa hin turre jedhan. Kanneen sheekota biyya keenyaaf fakkeenya ta'uu fi fuulduratti tattaaffii barbaachisuufis Sheek Jamaal Aliyyii fakkeenya guddaadha jedhan. Sheek Jamaal Aliyyii barsiisaa amantaa ta'a, waa'ee amantaas jabeessaa, qabeenyas cinaatti dalaganii argachuun isaaniis waan gammachiisaadha jechuun namoonni garaa garaa gammachuu isaanii dabarsaa jiru. Sheekonni barsiisota amantaa Islaamaa ta'an yeroo hedduu dhimma amantaa barsiisuu irraan kan ka'e dhimma qabeenyaa irratti xiyyeeffannoo haganas hin kennanuu jedhan. Sheek Jamaal Aliyyii garuu fakkeenyota barsiisota amantaa Islaamaas ta'e namoota garaa garaaf fakkeenya guddaadha jedhan. Namni kun nama jala qaxaramee hojjechuu irraa ka'uun gara qaxaree hojjechiisuutti darbee jedhan. Itti dabaluunis abbaa qabeenyaa rakkina guddaa keessaa ka'uun abbaa qabeenyaa Itoophiyaa ta'uunis badhaafame jechuun namoonni garaa garaa dinqifannaa qaban ibsaa jiru. Abbaan qabeenyaa kan guyyumarraa milkaa'ina isaa dhagahaa oolaa bullu arraas dhaabbata konkolaataa alarraa galchu Aliif Car Import maqaa jedhu itti moggaasuun seenaa sheekkan Itoophiyaa jijjire. Imaama abbootii qabeenyaa, hundeessaa Baankii Raammis, hayyuu fi daa'ii diiniif diinagdeen dorgomaa hin qabne, gara laafeessa namaa Sheekh Jamaal Aliyyii tee olumaan du'aa'ii ulamaa'iin baay'een halkan keessa isaaf godhaa jirudha. Mucaa kana ammoo Sheekh Jamaal Aliyyii dhageessanii bakkaan Rabbi haa gayu. Maaloo mee mucaan kaan lakkuun kee hoo? Lakkuu kee hammadhu haa. Dhageessanii mucaa kana silaa namu bakka jirrutti amma nuti nuu mucaadha. Biyyaaf ammoo sheekha. Biyyaaf ammoo hoo dhageessanii hayyuu tokko Rabbi bakkaan nuu haa gayu. Balaa isaanii Rabbi dhabama haa godhu. Edoo namuutti gammadu ani tokko akka nama tokkootti nama tokkoffa gammadeen fakkaata. Maaliif? Edoo sheekni nurra guddaa kuni makiinaan harkatiniin ani makiinaa harkadhe. Wallaahi samii tana nama sullamaan mala xookaru na fakkaata. Akkam taana sheekaan jeen tana yaada bahinaan yaada si baasaa naan jee. Rabbi yaada haa baasu. Isaa fi lakkuu isaa Rabbi yaada haa baasu. Diiniinis Rabbi yaada haa baasu. Diin duniyaa qabu Rabbi haa kannu. Ijoolleen Arsii maal miqqanyummaan gosii kanaa? Mee maaliif sheeka kanaan gammanne isin? Makiinaa akka kanatti tarree kanaan ol galchanii manatti maaliif dhaxxanii hin gammanne? Ani ijoollee Arsii tokkittii kan dhuftee poosti gootu hin agarre. Dhiisaa miqqanyummaa akka kanaa. Maa makiinaan fidin abbaan qabeenyaa keessanii inni suufa miliyoonaa furiin uffata isin jettan sun eessa jira hin badee? Namni qabeenya guddaa qabu dhossee biran taa'u ol baasa. Jimmaan keessas Arsii keessas abbaan qabeenyaa tokko hin jiru. Kijiba kijibdoota. Akkana dhaaru ijoolleen Harargee immoo makiinaa galchuu galchinee irraa kottaa liqii fudhaa hin kaffaltu qas jettanii kaffaltu jedhani. Hawwiin abdiin guutame ni dhugooma. Hunda dursee Rabbitu galatooma. Jazaa walii wallaaluunis harrooma. Sheekh Jamaal Aliyyi hayyuu qarooma. Yaadaaf qabeenyaan nu fursiiftan sooma. Horaa bulaa ammallee nu durooma. Umrii nuuf dheeradhaa horaa durooma. Bara isiniin nuuf qabbaneesse qooma. Nageenya nuuf buuftanii nuuf wayyooma. Kumkuma galatooma. Akka waliin qoomne nu gootan tooman. Kumkuma galatooma. الخيل والبغال. إلهكم.